waaqayyo tokkoon amiin. Kan waaqayyoon jaalattan, kan waaqayyoon jaalatu ijoollee waaqayyo kan taatan Kiristoosin kiristaana kan jedhamtan maqaa waaqayyootiin akka mooltan akkaminis yeroo kana keessan waaqayyo gooftaan keenya baraa fi guyyaa kanaa kan nu geessu maqaa waaqa keenyaa kan galatoomee haa ta'u. Baga bara 2014 irraa gara bara 2015 nagaadhaan fayyaa keessan guutuudhaan ceetanii bagattiin isin ga'e jecha akka fedhaa fiyya waaqayyootti walaloo tokko qabadhe isiniif dhiyaadheen jira. Gabaabumaan gama walaloo kiyyaatti isin dabarsa. Mata duree walaloo kiyyaa ishoo galata kee jetti. Ishoo galata kee baranallee tarree cinaan keenya jirraa kaan immoo awwaallee kaan immoo jiraatti iddoo isaa wallaallee du'ee jira jennee fuuneen awwaallannee ni jira jennee too tasaan lakkaawannee jiraa isaatitti nama meeqa dhabnee mana hidhaatittis abiddaan gubannee mana hidhaatittis beelanis dhumannee yakka keenya malee poolisiin tumamne yakka keenya malee poolisiin tumamne. Jiraachaatii jirraa hundumaa dandeenyee kan du'e awwaallee kan jirutti obsinee ishoo galata kee kunoo har'a geenye nu bara kanatti hedduun nu mudate galuutii dadhabdee haati manaa baatee ilmoo ishee hundaa lafatti gannattee soqaan galchuu didee dhabne achi buutee soqaan galchuu didee dhabne achi buutee. Maali akki akkasii siree tokkorratti ilmoon haadha waliin yeroo gudeeddamtee kan tokkoon argine kanan nu mudate. Koodee garaa tokkootti eeboo walii qaree ilmi manaa bahee jiraan manaa bahee wal arguu wallaalee namni maaltu hafee dheekkamsaan dhumatee walirratti duulaa rasaasa fudhatee dhiigni ilma namaa lafatti lola'e dhiigni ilma namaa lafatti lola'e. Sabni sabarrattis waraanaaf bobba'ee nama jiraarratti abiddi boba'ee bara kana keessaa lubbuun ilma namaa karraa immoo hanqattee dheekkamsi waaqayyoo dhibeedhaan nu dhuftee bakka deemnu hundatti lubbuun keenya dhuftee maali yaa gooftaa koo maal badiin akkasii lolaa fudhachaara biyya lafaarrasi lolaa fudhachaara biyya lafaarrasi. Nu yakkinee jirraa yaa gooftaa nuuf dhiisii maaloo yaa waaqayyoo mee nu baqachiisii imimmaan keenyallee gooftaa nurraa qoorsii galmee keenya du'aa jireenya naaressi seenaa keenya jijjiirii kan kee nu taasisii seenaa nu jijjiirii kan kee nu taasisii. Nu dhagahi maaloo kadhannaa keenyasi bara haarawa kanaa kan eebbaa taasisii irree kee hundumaa addunyaa irree kee waliin gahii addunyaa hundasii tokkummaa nuuf kennii eebba dhangalaasii laphee keenya irratti jaalala galmeessii tarree abboota durii gooftaa nu teessisii tarree abboota durii gooftaa nu teessisii. As bara qayyartaa seenas ni jijjiirtaa hin jabaattu yoomuu hundaaf garaa laaftaa kan tasaa hin daaqne ati nuuf irkataa namni sitti dhufee furmaata argataa lafaaf samii irratti siituu jiraataa kunoo sitti dhufne maaloo akkam nu goota kunoo sitti dhufne maaloo akkam nu goota. Dhibbuu keenya kanaaf nuuf ta'i furmaataa nu gaha gooftaa koo nurraa kaas dheekkamaa bara haarawa kanatti nuuf laadhu tokkummaa araarree abbummaa si biratti argamaa nuti sitti dhufne hin sodaannu himaa xumuradheen jiraa yaanni koos kanuma iddoon dogongoree naa godhaa dhiifamaa iddoon dogongoree naa godhaa dhiifamaa kan na jalqabsiisee kan na xumursiisee waaqni abboota keenyaa baraa hanga baraatti kan kabajameef kan ulfaataa ta'ameen obboloota koo irra deebi'uudhaan bagattiin isin gahee isiniin jedhaa barri bara milkii bara quufaa bara milkaa'inaa isiniif haa ta'u.